Kosa kudha jaha qabeen dubbisaa namni baay'een kan waan ta'eef wanti muraasa irratti dubbannuun dubbisaa namni baay'een maal irratti dubbatame akkan jennu. Gaaf tokko dubartoonni ejjitoonni lama gara Salamoon mootichaa dhufanii fuula isaa dura hin dhaabatan. Isaan lamaan keessaa isheen tokko mootichaan yaa gooftaa koo aniif dubartiin kun mana tokko keessa hin jiraannaa otuma wal wajjin jirru ani mucaa dhiiraa nan da'ee mucaan koo dhalatee gaafa guyyaa sadaffaattis dubartiin kunis immoo hin deessee manicha keessa nu lamaan malee namni biraan illee hin turre. Dubartiin kun hirriba keessa mucaa isheerra waan ciifteef mucaan ishee duraa hin du'e. Ani garbittiin kee hirriba keessa otoo hin jiru hirriba keessa dubartiin kun halkan walakkaa kaatee mucaa kana bukkeettii fudhattee iddoo ishii ciibsattee mucaa ishee isa du'e immoo fiddee karaa koo jala hin keesse. Ganama dammaqee mucaa koo harmoosisuudhaaf yemmuun jedhu mucichi du'aa ta'uusaa nan arge. Erga ifee subadhee ilaalee akka inni mucaa koo hin ta'in nan baree jette. Dubartiin isheen kaan immoo deebitee lakki mucaan inni fayyaan kan kooti inni du'aan immoo kan keeti jette. Dubartiin isheen jalqabaa waa'ee mucichaa dubbatte immoo cimsitee lakki mucaan inni du'aan kan keeti inni fayyaan immoo kan kooti jettee akkasitti dubartoonni kun fuula mootichaa duratti waliin falmaniidha. Maqaa Yesuus Waaqayyo waaqarraa siif haafame. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yesuus bukkee laata miti ergaa kanatti naannoo akkasiin jedhu Waaqayyo ganama kanaan ayidiin. Akkasiin jedhu Waaqayyo. Du'aan kan kee miti siin jedha ayidiin. Du'aan kan kee miti. Dabaletti kan kee du'aa miti siin jedha Waaqayyo ayidiin yaa. Warri barreeffata warri caacaa gochuu beektan warri nootti barreessuu beektan bilbila irrattis qabachuu beektanii mata dureen kan kee du'aa miti kan jedhu irratti dubbadha yookaan immoo du'aan kan kee miti jedha. Ameen jettaa laataati. Haleluuyaa. Ameerika kee raasatiyyuu du'aan kan koomiteeriya. Abbaan federaasa waan federa dubbatu dabali du'aan kan koomiteeriya. Eeyyee haleluuyaa. Kan kee du'aa miteeriya waaqayyo. Ameen ameen ameen. Waaqayyo akkasumaan jedhe namoota ayyaana du'an kadhataan du'an amantiitti du'an ani ganama kana nan kaasaan jedheera Yesuus. Sagalee kana irratti dubbadhu nala koodhe Waaqayyo maalan jedhe saba kanaan jennaani du'aan kan kee miti jedhiini namoota baay'een hafuuran du'an jilbaan du'anii hafuurri isaanii jiru kananni isaanii jiru tajaajilli isaanii jiru ani immoo ijoollee kootti ganama kana nan dubbadha du'aa keessa immoo gara jireenyatti kan baasaa jedhe. Haleluuyaa. Kanaaf du'aan kan koomiteerii labsigaa. Dabali du'aan kan koomiteerii dha. Bukkee qabiti du'aan kan koomiteerii. Du'aan kan koomiteerii. Haleluuyaa tireerii. Mana beekareerii. Tigara mana beekareerii. Maalum gashee du'aan abbaa biyyaa ta'u mana beekaa. Girmaalee nuti. Mana beekareerii. Anke haleluuyaa. Mana beekareerii maal gashee abbaa biyyaa ta'u Yesuus raataan kan kee maalidha? Aloo maaloo si jiru nama kee maalidha jedha. Maal waayee kana kan kee maalidha jedha. Haleluuyaa. Kan koojiraataa dha. Namni kan koojiraataa dha. Haleluuyaa. Dubartoonni kun nama lama isaanis immoo ejjitoota nama caamu. Yesuus. Haleluuyaa. Ejjitoota dubartoonni kun isaan lamaan duwwaatu manatti galaa biizinasiif haa ta'u maaliif haa ta'u firrii barbaachaaf haa ta'u waa biraaf haa ta'u waan isaan akkas godhanii macaan dubbatu. Haleluuyaa. Waan dubbatuuf hin jiru waa'ee homaan kaa'u garuu ijoolleen kun hojiin taa'anii hojjetu kana keessa Waaqayyo immoo ajaa'ibaadha yeroo tokkotti akka isaan ulfaan godhe Yesuus. Ameen. Akka isaan ulfaan godhe. Akka isheen tokkos hin deesse gaafa ishiin deessu ishiin sunis immoo ishiin deesse guyyaa sadaffaa isaatti immoo deebitee deesse. Lamaan iyyuu mucaa dhiiraadha kan ishii sanaan mucaa dhiiraadha kan kanaan mucaa dhiiraadha. Yesuus raataa. Kanarraan kan kee guyyaa tokko taarikiin dhufu. Maalinnaan ishiin tokkotuma ciimtotuma gurruuftuu dhala ishiirra garagaltee ni gootu. Yesuus hin jedhaa beesni nama oolchu. Haleluuyaa. Ameen ameen ameen. Yesuus bukkee kanatti jabeessi qabadhu jedhiin. Jabeessi qabadhu. Sharkaa duunaan rakkisaadhaa jedhiin. Sharkaa duunaan. Irra garagalaa rakkisaadhaa jedhiin. Haleluuyaa. Sababbiini akka ishii jalaa du'ee ta'eef maal? Lafeen fiigata. Sababbiin akka dubartii kana jala mucaan du'uuf ta'eef maal yoo jettanii sababbiin riibaa. Ishiinis maal? Mucaa ishiirra toolaftu garagaltee ajjeeftee ani garbittiin keemmoo ta'eedha ani sotumarra rafuu mucaan koo isa fayyaa fuutee of jala geessee isa du'aa abbaa fuutee garaa koo jala geessee tu sababni isaa maal? Hirriba naan jettaa? Hirriba naagaa?
Oromifi kona gamai. Nagaa nami. Yesus jiraata. Sababi riba. Sababi riba. Yookiin immoo dammaquu dadhabuu. Dammaquu jechuun takka waan takka duwwaa irratti dubbadde gala. Dammaquu jechuun maal jechuudha? Yoo jettani dammaquu jechuun humna ribaa mo'achuudhaan jireenya qophaa'ee jiraachuu jechuudha. Meeshaan akka jira dammaquu jechuun jira. Humna ribaa mo'achuudhaan jira. Jireenya qophaa'eedha. Qabaachuu jechuudha. Yesus jiraata. Jireenya qophaa'ee qabaachuu jechuudha. Gaafa dhannee mati kakwaara keessa nu tasoron keessa jalqabaa irratti maal jedha? Egaa goota dammaqaa sin taana. Boqonnaa shan lakkoofsa jaana. Egaa goota dammaqaa sin taana. Warra of qaban sin taana malee akka warra kaanii rafuu hin dhiibna. Akka warra kamii? Akka warra kaanii warra Kiristoosin hin beekne ta'uu hin dhiibna. Lakkoofsa tokko isaatti immoo sittanii yoo dubbattani akka guyyaa dhufaa gooftatti guyyaatti dhufa gooftatti akkuma hattuun dhuftutti inni immoo hin dhufan. Maal? Dhufaatiin gooftaa akka hattuun dhuftutti hin dhufan. Shan lama dhalattanii yoo laaltan. Garuu yeroo san keessatti namni jireenyi nagaadha, biyyi nagaadha, gabiidha, rakkoon hin jiru, Finfinneen nagaadha, Oromiyaan nagaan qabu. Inni asii Finfinneen nagaadha, dhukaasan naga'u, nagaatan bahee gala. Inni gara gadii waa biraa keessa jira. Inni asii otuma nagaadha jedhuudha. Badiin akka sataa tokko hin taane. Haleluuyaa. Badiis akka tasaa tokko otuma inni maal jedhu otuma inni nagaadha. Gabiidha Finfinneen jedhuudha. Badiis akka tasaa tokko hin taane. Isin ijoollee ifaa waan taataniif, ijoollee guyyaa waan taataniif, ijoollee dukkanaa waan hin taaneef, ijoollee halkaniifis waan hin taaneef, isinittiin guyyaan badiisaa kun bu'uu hin danda'u. Namni jiru amiina jedhu. Haleluuyaa. Mucaa ifaa yoo taate Waaqayyo, ati mucaa ifaa yoo taate, mucaa guyyaa yoo taate, badiisi dhufu sin argatu jedha. Duuti sin argatu jedha Waaqayyo. Lata murah deh, makanya karena ada berada di kawan itu kau turun dulu, bingung. Dia, kan mana nak akal orang mati tinggal deh, karena sini tinggal deh, satu batang kalian kalian curang ada di sini. Satu batang kolek, kalian curang ada di sini. Kenapa Yesus bukan kami tidak magi ini mah? Kenapa tidak magi ini? Haleluya. Kenapa? Damma gochuu maachuu jedhu humna ribaa mo'achuu jireenya qophaa'e qabaachuu jechuudha. Maqaan Yesuus haa eebbifamu. Hirribni immoo maal? Ishii nama waan fudhatee dubbadha. Hirribni maal yoo ta'ani? Hirribni boqonnaa. Hirribni jedha. Boqonnaa. Ameen ameen. Namni gaafa taaree dadhabee bakka hojii oolee kana hunduu kaatama. Yesuus jiraata. Namni Finfinnee kana namni hunduu kana hojiitti kaata galgala hin kaatu. Hojiitti kaanni qabu inni guddaan ni qabu inni dhaabbataan ni kontiraata ni qabu hundumaata hin fiiga. Kanarraa yoo ga'e galgala dakin maalloo sitti tanyaadha. Yesuus jiraata. Dadhabeera eessatti boqochuu dhaqa. Gaafa dadhabdan taajir maal godhu? Irra fuudhee yaa barsiisa akkam? Nan dadhabee narra faayida miti narra faayida nan dadhabee. Bu'aa boqonnaadha. Hirriba jechuun kan itti nuti boqonnuudha. Kan qaamni keenya itti boqotu. Shooraan itti badaa keessa badu. Lammaffaa hirriba jechuun maa jechuudha yoo ta'ani bu'aa dadhabbii. Namni yeroo dadhabu kan rafu jechuudha. Abiraami. Yeroo dadhabu namni bakka irra dadhabee mee lafee rafaan. Maal umurii dhiqate lakki koo hirriba narraa balleessa dadhabbii natti dhagahame nan rafaan. Inni akka keenyaallee laata maatti rafisaa miti. Yesuus jiraata. Haleluuyaa. Nan rafaan qoyee. Sadaffaani du'a xiqqaa. Dua tinggal cuma maju. Namni yeroo lafa keessa toppeka. Shiroo beeka. Obeeku me galgala sa'aatii afurii tiraftanii yeroo kudha lamatti kaata san jidduutu waan gochaa turte amma namni nan beekaani. Waan gochaa ture akkanan garagalee ciisee nyaata tokkonanas garagalee isa kanaan immoo akkana garagalee si'a sadaffaattan immoo as deebi'ee obboleeyyan jedhu jira. Allasius jira. Waan godhu beeku san keessatti sonsokkineerani. Kan dua isa guddaa irratti dhugan maal yoo ta'e ganama ofirra tattargatee badii kanaan si dammaqsa waan barbaade si dammaqsu beektu waan dhufee si dammaqsa dua xiqqaa inni arfaffaani hirriba jechuun maal yoo ta'e obboleessa du'aati
Mana ta doan si fudhatee sokka yeroo booda immoo maal si godha as deebisa Yesuus jiraata namoota baay'ee maal du'ee kananiiru guyyaa sadii afur turee kananiiru dhuga baatii baay'ee nageeniyyu du'ee kanan nan deemee kan argee sanan argee ergamoota akkasiin fuudhanii asfaasii naanneessanii dhaqanii si'oon nalaachisanii mana ijaaramaa nalaachisanii kan keemmoo isa kana naan jedhanii Yesuus jiraata geessanii meeqanii maaluma duwwaa dhageenyis sirba miti du'ee kanan ka'ee waaqayyo dhaqeen gara namoota namatti naamanii naan jedhe dhaloota lafarra dhaan jedha deebi'ee dhufu. Boleh saya ati gua kana mai rima san kesa waan gitu kana dargaa bulee jetta kana makaata inni suni ol bayar geer be duwe da nam sai kesa fudame ati rafte ab jual gitu maka Yesus isra tamana gua amen ada sinjur amen aja de mano haleluya kana mar de kana geer be lalan wana kana to to unar geer be wana kana arge kana nu be kana mani wata rimni tokko mari de bokonna amen rimni mali da Sitinaay me yoli waktu kamane samni kono rini mala ke lamma fao buare dabbit imbare pata ingara do bare pata jira sef sitati sarafalo duati kan arfalo ombare sa duhat Yesus rata amen amen adate ke saka kabar amen ya amen haleluya isa kana sabab ini mujankuna kadufte mariota sabab rima otona ngata bishidi yulok sinem otona turna gara galta jefte otona kumor tena jana fura ten salamoni ehni jole ofne bada gachisa ko ofne ganusan lamma waqayo na bada gachisa jirenya na bada gachisa karanna na bada gachisa amanti na bada gachisa Yesus rata ufai sagale nagar namota vina da tumara nan kar dewa saati kabat nakikala Yesus rata namota kamina ka se karo tumalla labuni namota dilbi patani ko bokta Yesus kimbil jana nan kar de umna gar tara bana Yesus amen dere amano nan kar daram karantu lab dilbi patera chuma bokta Yesus buya kar nagat na ulchi tera he bala wanya na umna sitti desi ma amen dere amen jere arba Rima semua tanah itu mau tamara ini. Rima mau tanah dia ini. Sami bana mar kita ini. Wah kau ini nasuf tay. Kerja baru orang setia tamari. Malu amin jeta nak kare. Coba sih amin. Mera balik amin. Isa koma amin. Bagian figar Yesus rata. Figar tu mana orang kira orang kerja Yesus rata. Karena lama pak. Over guna demusi. Aga jara gando otoba karte te ko jalandu otobe te otob ko te jalandu nam narra of tawjura daburan of bitura daburan of kabura daburan mara to loke one of kamandar of kabura daburan ayana baye tachas baye te yana kade farfana na kade rajkumar kade odina kade wantu nutor kade jora te janka Yesus rata karadu etteni ini sebenarnya nanti kalau tadi kita merasa sih kalau tadi saya jadi merasa ya gofta mati kan dua besi dua ini kalian kayak saya nunggu tu miskola tiga ini miskola na driver ve kor bagi tiga ini kor bagi umma masuk mayu kau udah bang kain dema himbain gala sambandin kain tu Yesus rata wakai apa sekarang kayak saya nama tu koram bahasa aja karena overguna dabul Mulla tayo ane si sani toko, walda sa ane si toko kala kala kuya to ati ene na ano jike nambe, ya, oji ke mo ene nambe, ati makano ma dirata jalan tewa mamtamane ati kontu ana ide Yesus, mesri ba Yesus ngera na, pakai kan na mani jadi, walda sa ane si tata jila, hipar fata, aku makoke walda ke sa ane debia, garuwa kayo ene nani, ati makano ma mere jila thai namtamane ati dua ana, wanta duf jaru, isabe mo jame si kabiri. Ano jikir, ano futurat tifi kambau saya nagar re. Amen wah, shamin jelasin. Amen amen.
yeroo rigaa keessee yeroo boqonnaa keessee yeroo itti dadhabbii dabarfatu malee yeroo waaqa wajjin haasa'u qabu yeroo jiidhaa fi malee yeroo waaqa fuulduratti argamu qabu. Akkanneen haarafuu malee sagantii yookaan daqiiqaa muraasa sa'aatii muraasa kee yeroo itti waaqa wajjin haasa'u qabu. Kanarraa kan kee uummata tajaajila jiraan malee faalmata inni taana inni lallaba inni raata garuu waaqa himmaati du'aadha. Yesuus raataa. Kanaaf of arguun barbaachisa. Of laal. Meeshaa bukkeetti of argime jedhee maal? Mee dabalee of argee jedhee. Haaleluu of arguun gaafata. Yoo of agarre nama agarre. Yesuus raataa. Of arguun nu barbaachisa. Ani maalirra jira? Namni sitti kun barbaachisu. Fuullee maaliif barbaachisa? Mastaatiin? Itti of laaluun nu taasisa. Mastaatiin asirra jira. Itti of lallaalaa. Asii babbadee jira. Qilleensaan yoo taate yoo ishii ture asirratti hin ta'e. Miti maaliif barbaachisa? Kanallee warra dhiirallee warra shamarranii gaafate. Maaliif barbaachisa? Shaashiin koo jallatee mataan ishii asii gadi baatu sun akkamiin qixxaattatti kanaan jala ila lallaalatu. Tuksiin ta'eera moo'in caccabe lafti balleesseedhaan warra dhiirallee yoo taataan qabnu maqaan isaa affaatu warra dhiirri. Yesuus raataa. Ameen haasima. Kolfaaneeti malee gamotu. Wani taa'oo anaasinatti waati sitti qorra maqaa Yesuus na furrisi waati suwaarga tu'a. Of arguudha bakka namni yoo of arge murteessan of arguudha yoo of arge karaatti deeme yoo of arge jireenyatti deeme yoo of arge karaarra nama buusu. Jama harkisaa. Ilaalchi sun jama yoo gisee sana qashime. Allah yoo kana hin kumbulullata. Kanaaf yoo of agarte saba fuutee yoo of agarte tajaajiluu dandeessu yoo of agarte lallabuu dandeessu yoo of agarte raajuu dandeessu yoo of agarte karaa. Haleluuyaa. Yoo of agarte karaa jireenyi dhugaanii Yesuus jettee dubbachuu dandeessu yoo of agarte ofirra garga taanaan dubbachuun nama salphachiisa. Yesuus raataa. Ameen ameen. Mee qabadda si fayyada inni dubbifattu tokkoffaa Saamu'eel 3:2 Oga sabuutti naa qabadda. Waa eelni sinitti eelni of arguu dadhabuudhaan kan ka'e waan eelni harkaa du'e sinitti eelni harkaa maatu du'e eelni geggeessa mana qulqullummaan Saamu'eel goota jalatti hojjeta eelni harkaa waa sadiitu du'e innis mul'ata harkatti dulloobe qulqullummaa harkatti du'e geggeessummaa harkatti du'e kana sanatti harkatti du'e maaltu du'e jedhe mul'ata harkatti du'e qulqullummaa harkatti du'e geggeessummaa harkatti du'e birriseera dhaqanii gaafa du'e iji isaa birriseera Saamu'eel immoo mana qulqullummaa isaa keessatti akka bara kana waaqayyo yeroo sana baay'ee dubbatu jedha tokko dubbatu mucaan sagalee inni malee dhagee hin beeku inni lafa waaqayyo Saamu'eelitti waa'ee ijoollee eelni haasa'u barbaadetu yaa Saamu'eel gaafa jedhu mucaa sagalee inni bichaa beeku eelni qofa beekanii fi abbaan baadina maal jettane nani waan ilma kudee miidhafe warri dulloo mul'anni harkatti dulloome sin haffisaa abbo warra amantiin harkatti dulloome warri geggeessummaan harkatti dulloome warri jiisaan arguu dhabe warri kan seenaa kaleessaatiin dhaadatanii si jeesisa kanarraa of eeggadha of arge warri of argetu kana harkaa ba'a waan ta'eef Yesuus raataa. Ameen jata. Inni ba'ee jennaan ani sirna dhaaqii rafiisiin jedheen waaqayyo moo inni inni rafee waaqayyo moo maal godhe chaala kaayii dhammate. Baaraamee nama waaqayyo maal godhe kaayii dhammate kana du'e. Ini koi gurba maal lagi sagala karame karan kai ti karan waka situ bata na ngene to sani wa ma me bore waka tu wa ma la dum ta kare sai shakka isan wa ma la me lo su wa me de biere yo dum tur me su wa me sinna ga han tur bata ri ni tumara gale me to ture gala eler bi mare kara bor far gum bar bachisa yo na ma te ma tu ta to ko bagar itu vade ma सबके का वीडियो दम मत होगा करता है जबला यो दम मत होगा करता है हालेलुया दरबार में होगा रिवा को वागर ये सबके का जो मामला ओबरान यीशु राजा ओबर करे तो करके तो जिरा है हर की गोली देता हिने जितना मिनट को ना हां वाजर समूह जिरा यार तो बैठता है यीशु राजा ओबर का बच्चा यीशु राजा यो दम मत होगा कर लेकिन जब मुझान जरा है इन जरा ना काम करना कहाँ तू वो करते शी काम माँ करना टेक्नोलॉजी ने आज रमले कर बारिया के जो बड़ा सारे बीस आम में कर बारिया हैं जो सारी हेरो सब पुराने में काफी बदलत मत कर तू कर जैसा समझा ना तो माँ जो कम सूरी यार मत करना है तो पुना मुझा दी जैसे तुम हमें को आए बोलते वही बेला हमारे बात तो करके कैसे अपना था लम्बा पापा को नहीं हुआ नहीं क्या मैं कहते एक गाय फेमोन है खाना का बता से एक गाय फेमोन के माल को थे मुझे शीला नहीं मुझे का शील
Kamu mucaan kashimit. Maqaan Yesuus arfan. Mucaan kashimit ahad. Egaa ada mucaan kan koomiti kashimu dana dana keessa malee ada mucaan isa kan koomine. Sadaffaa maal goota iriyyata. Haleluuyaa. Digami lamarra mootota isa duraa sadi digami lamarra yoo iriyyatoo kan immoo ifalmat lakkiyata mucaan kan koomite ganama kaatee qajeelte. Eenyu bira Salamoon bira gaafarattu lakkiyat maaltu ta'e. Mucaan inni kan kooti isa jiraadha. Erga ife uwwadhee gaafa laalu mucaan inni kan kooti miti. Edaa kashina jala keessa yoo rafu kanaaf mucaan kan kooti kan kee miti kan kooti ishiin duraas lakki kan kooti kiyya kooti hundumtu Yesuus jiraadha. Ameen. Kan kooti inni jiraan baay'ee inni jiraan kooti inni waan kan keessa tashina jeeftes otoo beektu maqaan Yesuus arfan. Haleluuyaa. Inni arfaffaaf inni dhumaan. Haleluuyaa. Yoo namatti maaltu ta'a du'aa namaa galchitee jira kan kee fudhattee galta. Mee jedheera. Meeshaa mee jedha du'aa namaa galchee jedha. Jira kan koo fudhattee galeera. Maqaa Yesuusin akka kee taatu waan sii kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuusin du'aa turree jiru kaasee ayyaana du'e kaasee faarfannaa du'e kaasee jira maqaa Yesuusin asii fuudhi gadi baya. Fuudhi asii gadi baya. Fuudhi gadi baya maqaa Yesuusin. Ogummaan dhufee maqaa Yesuus akka kee bal'isi. Maqaa Yesuusin ogummaan ittiin bara kana bittee obbittu olii si faarfa. Ennaan ogummaan inni dhufee jennaan billaadhaa bidaare. Warra isaa beekaman ibide akka goota dheedheennan mucaa kana dheedhan bakkuma lamatti naa baqaqsaa ta'e garto koo kanaasii kana ishii kanaaf naa kenne. Isa kanaasii immoo ishii kanaaf naa kenne jennaan ishiin ashee jeeftee sun gammaduutti teesse. Ishumee sana gaafa ishii jettu ishii sun garaashii ni raafame. Agarbisaase. Garaashii ni raafame akkamitti duuti. Mucaa kashii ta'uun beekte haadhaa baasi. Garaashii gaafa raafamutti lakki amootii akka lakki isa jiraa kana ishumaaf kenna. Aguddiftu hin ajjeesina. Haleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin humni du'aa kaasu si keessaa bahu. Shaargatu maqaa Yesuusin. Jenna hin ajjeesinaatti. Ishumaaf kennan naani mootiin kottu jedhe. Mucaan inni kun kan amma argeeraani. Mucaan inni jiraan kun kan keera kan kee jiraan fudhadhu kan shiimmoo du'aatti kenna fudhattee haadha. Ameen jetto dosii kana ameen jetto wal harka kee ol kaasitu mureedha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin barana kan saa du'aadha tajaajilli du'aadha kan seeqan irraa jaaru kan seeqan dubbachaa jiru kan garsi qabaa jiru hin ayyaanni isaa du'eera hojii isaa du'eera biizinasii isaa du'eera tajaajilli isaa du'eera sirraa kaasee ilaa kan saa jiraadha kan jedhu fuutee baata maqaa. Fuutee baata maqaa Yesuus. Jira fuutee baata maqaa Yesuus. Du'a baatee deemtu jira baata. Nama baatee deemtu zabiibu baata. Mul'ata haaraa baata. Lallaba haaraa baata. Raajummaa jira baata. Du'a si akka taasee. Galateeffadhee. Haleluuyaa. Namni manu jira laata. Kanuu deeqaa tokkoon kadhadha. Yesuus jiraata. Saatiin kee baay'ee saatiin kan fayyadamu dhugaa.